Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Mirqaansaa Show. Ashama harka fuunee hordoftoonni amantii biraa kan biyya alaatii fi kan biyya keessaa. Har'aan tana walaloo Hamzaa fi Ashittii irratti hin qabadhe. Hamzaa fi Ashittiin kunoo wal fuudhanii jarri kunoo jaalala dhugaa waliin dhandhamachaa jiranii. Ajaa'iba gaa kunoo dubbiin jaalalti hin jirtu ja'anii namuu jaalaluma komataati. Jaalalti hin jirtu ja'anii namuu jaalala komata. Mee fakkeenya tahanii mee jara kana laalaa. Jaalalluma isaanii akkatti miidhagan akkatti bareeddu. Bareeddu jaalaltii namumaatu itti fayyadama wallaalee ifii bira taa'ee namuu taa'eetuma wal arrabsuu qofaa tahe dubbiini namuu taa'eetuma wal arrabsuu tahe dubbiini. Mee yoo akkana tahee namni maal irraa barataa namni gaafa taa'eetuma dubbuma qofaanii jaalalti akkanaa jaalalti akkasii ifiifoo eeysaan jiraa osoo hin beeyne namuu tanuma taa'ee waliin dubbataati namuu tanuma taa'ee waliin dubbataati. Mee kun ajaa'iba jettanii ree jaalaluma hin jirtu ja'ame kunooti halaaluma ta'anii isaan wal jaalatanii kunoo wal bira dhufuudhaan jaalala dhandhamachaa jiranii kunoo wal bira dhufuudhaan jaalala dhandhamachaa jiranii. Jaalala isaanii hedduu namatti tolaa dhugaa ajaa'iba hedduu namatti tolaa rabbiin keenya guddaan isaan haa milkeessuu fakkeenya tahanii ummata keenyaa fi fakkeenya tahanii ummata keenyaa fi fakkeenya tahanii ummata keenyaa fi yaa ummata keenya ifii if sirreessaa namuu wanni komattan hin jirtu namuu ifiif if sirreessaa jaalalti badii hin qabdu namaatti fayyadamaati jaalalti badii hin qabdu namaatti fayyadamaati woma fe'e meeshaa teknooloojiis taanaan namaatu hogganaa isin nama hoggantuu kanaaf waan ta'eefuu namuu mataa isaatiif toltuu namaa yaadu waan ifirratti hin feene namarratti akka taatu osooniif hin taane namarratti akka namni miidhamu osooniif hin ta'in namuu waan ifii fadhuu gaafa namaan fadhee jaalalti dhugaadhaa ichirraan magarti jaalalti dhugaadhaa ichirraan magarti anis ifii tiyyaa hamtuu nama yaadaa kanin gaarii namarraa barbaaduun abannuman taane abannuman taane toltuu ifii yaaddee hamtuu nama yaaduun kuni ifii teetii namaas nama kaan balleessitee ifuma teetii wanna gootee tan intalti tun akkasii jettee komachuunis abbuma komatuutu badii qaba. Eenyu ta'ati balleessite yookiin tadde taphatte eenyu haa fuudhu jetteeti ati namatti taphatta. Gaafa kana ati eenyutu sii fuudha jetteeti namatti taphattee kanaafuu diba teessee wanti nama komattuuf hin jirtu namuu mataa keetiif waan gaarii yaadu talaalaatis taanaan nama dhugaan nama jaalachuu kan dhiiraatis taanaan dhugaan nama jaalachuu osoo dantaatiif yookiin jaalala faayidaatiif jettee nama fayyadamte osoo nama hin miine akkana kun akka Hamzaa fi Ashitti walitti dhufan kanatti wal gammachiisu malee wanni halaala ta'anii yookiin wal komataniif hin jirtuun ja'aati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagayatti kunoo nagayaan isiniin ja'a.